Demmaqaa yookaan demmaqtuu ta'i jechuun dandii milkaa'inaa irraa gaafa sochootu xiyyeeffannaa yaadaa fi qalbii guutuun tarkaanfachuu jechuudha. Akkasumas haala keessa jirtu, haala keessa as dabartee kallattii irra deemaa jirtu miira dammaqinsa qabuun hordofaa adeemi. Yoo kana hin goone akkanumaan deemta taanaan gufuulee daandii milkaa'inaa irra jiran waan hin qalbeeffanneef kufaatii hamaa kufuu dandeessa. Akkasumas dammaqinaan hin deemtu taanaan imala kee keessatti bakka saffisaa deemu qabdutti hin saffistu taanaan bakka suuta deemu qabdutti ammoo suuta hin deemtu taanaan kun ammoo galma kee bira akka hin geenye si taasisa. Bara baraan deemaa daandii irratti akka haftu si taasisa. Guyyaatti yoo xiqqaate dhaabbadhuutii gaaffilee kana of gaafadhu. Eessan jira jedhii? Hagamta kan hubachaa jira jedhii? Maal hojjechaan jira jedhii? Maal yaadaan jira jedhii? Bakki ana amma jiru kun bakka ani jiraachuu maluudhaa jedhii? Hubannoon argachaa jiru kun kan jireenya kiyyaaf na barbaachisuudha jedhiitii of gaafadhu. Deebiiwwan ati gaaffilee kanneeniif deebiftu miti taanaan battalumatti sirreeffama barbaachisu fudhachuu yaadaa fi qalbii kee gara galma keetiitti deebisi. Murtii barbaachisoo murteessi. Daandii milkaa'inaa irra gaafa imaltu yaadaa fi sochii kan kee haala kanaan to'achaa deemta taanaan shakkii tokko malee bakka yaadde sana ni geessa. Wanta eegaltee kutannoon xumuri milkaa'inaaf jalqabbiin bu'uura. Garuu jalqabuu qofaan milkaa'ina harkaan qabachuun hin danda'amu. Wanti karoorfame yeroo karoorfametti hin hojjetamu taanaan hiika hin qabu. Hojii eegalte tokko jalqabbii gaarii jalqabi. Hojicha milkeessuufis kutannoodhaan jalqabii itti seeni. Akkuma kutannoon jalqabde haga xumuraattis kutannoon hojjedhu xumuri. Itti fufinsaan hojjedhu. Sooressa milkaa'inaa keessaa sirri ijoo fi murteessaa ta'e seera itti fufiinsaati. Itti fufiinsaan hojjechuun keetu galma kee biraan si gaha. Itti fufiinsaan hojjedhu. Injifattoonni waan adda ta'e hojjetu miti. Garuu waanuma qabaatan akkaataa adda ta'e hojjetu. Milkaa'inni 99% kufaatiidha. Doofummaan qaanii miti. Garuu barachuu fi fedhii dhabuun qaaniidha. Namoonni milkaa'inaa dadhabina isaanii beeku. Garuu cimina isaanii irratti xiyyeeffatu. Qorichi hundi hin mi'aawu. Garuu fayyaa keenyaaf jennee liqimsuuf dirqama qabna. Wanti bor milkaa'ina akka hin goonfanne nu godhu shakkii nuti har'a qabnu qofaadha. Iccitiin milkaa'inaa waan lama irraa madda. Inni tokkoffaan waan hojjetamuu qabu hojjechuu, inni lammaffaan waan hojjetamuu hin qabne hojjechuu dhabuudha. Namni tokko akkuma beekumsi isaa dabala adeemeen wallaalummaa isaa irraa adda baafachaatii adeema. Daa'imman wayita deemu baran yeroo baay'ee irra deddeebi'anii kofu. Garuu kun kufu osoo hin taane barnoota. Kanaafuu kufaatiin barnoota waan ta'eef hin sodaatin irraa baradhu malee. Sammuu guddaan kaayyoo qaba. Sammuu xiqqaan hawwii qaba. Beekumsa horachuudhaaf tarkaanfiin jalqabaa wallaalummaa ofii adda baasanii beekuudha. Yeroo ammaatti jireenya keenya balleessaa yookiin tolchaati jirra. Kana lamaanii ala ta'uu hin danda'u. Namoonni milkaa'inaa wantoota namoonni kufan hojjechuu hin jaallanne hojjechuu jaallatu. Namni waan rukutu barbaadu osoo hin beekin callisee dhagaa darbatu waan argatus waan dhabus hin qabu. Namoonni baay'een maallaqa baay'ee qabu garuu hiyyeeyyiidha. Jireenya kee keessatti wanta ati yaadachuu qabdu gufuun si mudatu guddaa taanaan bu'aati argattus akkasuma guddaa ta'a. An qopheessuun kan isiniif dhiyeesse Izzeddiin Kaliifaatiin kan dubbisnerraayi galatooma. Kopayyaa saba koo.